cunqursitoota maqaa sabaatiin gita jaarratanii ummata fixan waan taate wanni ani isinitti waa'ee waaddu kana maqaa balleessanii miti kanneen waa'ee waaddu beeka warra nu abaaruufi miti ijoollee dhumte saniif obboleeyyan teenya warra eegamte saniif maaliif warri sirna cunqursaa haaraa ijaaruu barbaadu warri abbaa irree ta'ee biyya san ammallee dhiitee bulchuu barbaadu tooftaan isaanii tama duri dulloomtu shamtu tabiraan qabdu sabaaf sablammii walitti naquudha amantii walitti buusuudha ummata qoqqooduudha ummanni keenya qoqqoodamuu hin qabu ummanni keenya tokkummaasaa nageenya wal kabajaasaa hanga eeggatetti gidaarri itti buunee hin baqaysine tokko hin jiru kanaaf yaa ummata siyaatan keessattuu ijoollee sooshaal miidiyaa irra jirtan aaranii afaan butanii waan hin taane afaan keessanii akka hin baafne ummanni Oromoo akka sabaatti nama tokkollee diina hin qabu jechuudha nuyi diinni keenya sirna cunqursaati sirna cunqursaa tokko ofirraa kuufnisnee jirra ka ol ba'u boliita tullee miila qabnee gadi buufna sirna dimokiraasii sirna gadaa gadi dhaabna nagaan naa tura No. Haye ulfaadhu jiraadhu umriin yaa keessattuu warri ala dhaabattanii iskriina onlaayiniidhaan laalaa jirtan dhiifama guddaa isiniin jenna bakkatu nu dhiphate danda'a ka namni qabsoo kanaa ol lubbuu wareegee waa hedduu keessa dabraa jira kanaafuu dhiifama isiniin jenna mee yeroo tokko maal jettaniin amma asi aanee walaloo ibidda fakkaatu wayii isinii fiddu mucayyoo bareedanisi Roza wajah sibir berusaha mendapatkan keseimbangan dan kita mengenal berbeda. Tapi contoh gabung uji, rele desainnya uji, kalau uji rele desainnya adalah just barang itu sangat kecil. Duraan dursee ilmaan Oromoodhaa hawwatiif abbootiin baga nagaan dhuftan isin jecha itti aansuudhaan mata duree walaloon kiyyaa hayyuuf goota sabaa jedhu. Hayyuuf goota sabaa Oromoon abdatu isa fago hayyuuf goota sabaa Oromoon abdatu qaroo ijji isaa fagootti waa agartu motora qabsoo keenyaa karaa fagoo deemtee siyaatiin waa shibbitan baga nagaan dhuftee siyaatiin waa shibbitan baga nagaan dhuftee qabsoo hadhooftuu gootee diina kokkee qabdee 4 kiiloo yaaftee wayyaanee humnaan dhibdee tarsiimoon nu masaktee asiin nu geesse kunoo Oromoof Oromiyaa labsite injifannoo Oromoof Oromiyaa labsite injifannoo mootummaa gabroonfataa hidhate qawwee baraa miidiyaa hawaasaatiin itti cuftisiistee karaa bahaa gala dhoofitee gara maraan cinkitee galata qeerroof qarree maqalee nurraa galchite galata qeerroof qarree maqalee nurraa galchite galata kee himuuf jecha na diqqaataa jawaar abbaa dhugaa wardiyyaa uummataa takkaan sobdee hin beektu dhugaa qabattee duuta faayidaaf hin bitamtu dhugaa qabattee duuta faayidaaf hin bitamtu kanaaf sifaarsa hunduu maqaa kan kee waamee jiraarii namni akka kee ummataan jaalatamee nu qajeelchisee jirta karaa nu qajeelchisee jirta haqqiif daandii sirrii dursisee nu mul'ifta siin fashalaa sirrii dursisee nu mul'ista siin fashalaa shirrii kabajaanutti hortee diina keenya cabsisee dirree siyaasaa irratti diimokiraasii labsisee sirna bara durii isa du'aa ta'e
isa jallaan keenya ispoonsara ta'ee gadi baatee mormattee karoora alagaa waan Oromoof hin taane situ dursee argaa waan Oromoof hin taane situ dursee argaa. Diinni si ajjeesu wal ta'e alaamana halkaniin si miidhu inni fudhate amaanaa yaalii guddoo godhe kiyyoof siif kayyeesse guyyaan kan keen geenye rabbiin fashaleesse guyyaan kan keen geenye rabbiin fashaleesse. Hamtuutii dhageenyaa rifate ummanni kallattii hundaan bahee siif birmate kallattii hundaan bahee Oromoo siif birmate qarreef garroomatti tokkummaan hiriiree dabaaf shurna darrii mormate mukkuree dabaaf shurna darrii mormate mukkuree. Yaaliin siin jalqabee hidda fageeffatee lubbuu barataa keenyaa nafxanyaa galaafattee ilmoon haadha bira barnootaaf manaa baatee osoo haati hin dhageenye reeffaan dhufte deebitee osoo haati hin dhageenye reeffaan dhufte deebitee. Lubbuun nama keenyaa tasa badaa jira gara maatii nu galchaa ilmaan keenya hadaraa yoo lubbuun jiraatte ijoolleen baratti Gondar Bahaa Gaarii Wardiyaa keessatti nyaataaf bishaan dhabdee ilmoon koodhumaa jirti nyaataaf bishaan dhabdee ilmoon koodhumaa jirti. Filannoo hirmaachuu murteen murseessisee sirrii fi waayitawaa dhugaa nu boonsisee ummata yaadaa jiru karaa jidduu dhaabbatee kabajaa nuuf qabdu hadhas mirkaneessisee kabajaa nuuf qabdu hadhas mirkaneessisee. Onnee Oromoo jirta hin shakkiin waan takkaa deemi si faana jirra furtuun aangoo nu harkaa paartii maqaa Oromoo bakka baay'ee wal hiree walitti nu baksika nu jabeessi irree walitti nu baksika nu jabeessi irree. Galatooma walaloo kiyya fixadhee jira Jawaar hedduutu jaalannaa nu jiraadhu umrii guutuu siif hawwinaa galatooma hundi keessanuu. Hamlee. Asistan sudah guyyaa dhiiqiitti guyyaa qabasiyaatiin dhiifaaf afisa tufaa Maamlatti Waaqoo Orkuu Badhaadha Orkuu akan kawan ada budaya pergi wala jadi bawa kora budaya pergi wala jadi ya asik kamu namun tidak coba buka kalau wala sudema di sana oh hamle oh anasib Sheikh Kabir Imam Jalalawa Sheikh Nazir Yobat Haj Adam Rawira Laifi nama laifi teknologi ada orang nama hujirat sini. Tujuan terkuat buku baru. Karena hujan juga ada orang ada ini. Jijjiirama marras jijjiirama boorus jijjiirama nuun jecha iroonidha jijjiirama lafa nuuf kaayaa waan qabatama jijjiirama marras jijjiirama boorus jijjiirama nuun jecha iroonidha jijjiirama lafa nuuf kaayaa waan qabatama.
بشرني قلت ما قري بشرني قلت ما قري يوم دينا بخنتي أبا كرف كري يوم دينا بخنتي أبا كرف كري أنتني تو أسير بشوف أنففتي أنتني تو أسير بشوف أنففتي ميلالا كوبا إفكار ستي إفو ما في فكرتي يا خموخة قرتي إفو ما في فكرتي يا خموخة قرتي ميلالا إفي قد مرتي كيتو نبررتي داويت نبنسيتي كني دان كماني فيسان كماني سبو كامل كويني تامراتين بوني كاريون أورمو جوار أبا سبا كاريون أورمو جوار أبا سبا أورمو خبداتو سيتو كيتشاكابا أورمو خبداتو سيتو كيتشاكابا جوان سيتو توكي إبسي فباسي جوان سيتو توكي إبسي فباسي ميلالا غاغورا بيشارسي شيطانو مخمتو غاشي إسا كورسي شيطانو مخمتو غاشي إسا كورسي ميلالا خرا إسا باسي دوار إفا سبا أمسو دافي فركي جوار إفا سبا